Itti moo hin jenne. Wal Qaxaroo kan arrabni koo sanaan kaatimaa shaada hadiru hin jenne quraana dha'een kakadha fidi riikerdii. Riikerdii hunda isaa waraabeen jira nan Daarektiin baasa. haadha walteenaan hin jenne ati. Kunoo waraabeen jiran siin jedheem ilkaan kee cabsee jette yoo barbaadde ganaa kee irran sii Waa'ee kaa'a ilkaan adeemuu kee naan jette bar. waa'ee ilkaan kee ta'eedhaan jiru. Sin kassa saaraa hin jenne. Siin kasa saaran jenne tokk jara ilaa Kanaafuu xumuri ka miidiyaatti xumuri ka miidiyaa kisii kan kee. Ani hin mormine. An mormaa miidiyaatti jiru. wal gadi baasna moo walitti gada baanu moo miidiyaatti Ilaa si ani himatu moo ilaa jennaan muna tokkee farii yoo ta'e dhaggeeffadhu. mubaarikii Dhaggeeffadhu. yoo ta'e hiriyaa Dhaggeeffadhu. mubaarikii yoo ta'e tokkee yoo ta'e hiriyaa kooti Lakkoofsa Kaalidoo jala hiriyaa asii kan kooti ergaan sii amma natti kenna. Kaalidoo himatu waan naan jedhe. Kaalidoo waan si Maqaa gaaf keessan keessa dhaabadhan jira maqaa koo Kaalidoo waamna. waan si gaaf ijoollee Daraa faccirraa seeraan kenna. jennee sila jaarsummaa Kaalidoo waan dura. si gaaf namumti ilaa Kaalidoo waan si gaaf Kaalidoo waan si gaaf Ay na gaafadhu. mucattii hun dallaala utuma jette isiinuu dallaala isiinuu dallaala bar mataa isheetti quba qabda bar ishiinuu si utuma siin jette bar isii sababa godhachuu hin qabdu mataa isheettuu dallaala ishiin bar isheen mataa isheettuu si galee isa kan si akkamitti ilaaltaan na ajaa'iba amma mo'ati ilaal dubbii hafinu kaaliin utuma siin jette ishiin mataa isheettuu dallaala bar amma mucaan as keessa hin jiru Kanaafuu naa utuma kasaftu hin siin jedhe qaba. jetteetti ta'e hin jedha Naa kasaftu hin jedhe bari ishiin mormine. si kakasaaraan mucaa tokko saaree mucaadhaa bar Mucaa kana hin tokkee jenne jettee dhaggeeffadhu kakattee dhaggeeffadhu ilaa mucaa kana birrii kan Kaalidoo koo qoy kana baasee ficcisiisi. mucaa kana waan godha jennaan kan dhowwe jira maalan godha. Na ficcisiisi. Mucaa kana ijoollee nama shan biraa hambisanii bar jarri. Ijoollee Na mucaan kun ficcisiisi ayyee na hojii dhufee ficcisiisi. nama shan biraa deebisanii mucaa kana. Na ficcisiisi ayyee. Dhaggeeffadhu na ficcisiisi ayyee. Ayyee na ficcisiisi. Hayyee si kakachi seeratti illee si himattee qaxaroo wayii illee hin jiru Kaalidu. Seeratti illee deemaa hin jirtu. Tarii si humaan jette ta'uu danda'a malee. Ka seeraa isa seeratti deemte hin qabdu. Sii galee isiin ijoolleetti himadhaa jette nuti eeyyen saahiboota keeti. Saahiboota keeti yoo ta'an immoo mucaan gargaarii siin jenna. Mucaan gannu kawwati saahiba keenya taates gargaarii siin jenna mucaan gannu ati illee gatta jedhee naman waan ta'eef. Isa seeraa dhiisi. Sillee hin himanne kunoo himachuuf illee deemaa hin jirtu. Seeraan illee sin qabne. Si galee seeraa illee wanti siin haxxee si kasabte hin jirtu beellamni wayi illee hin jiru. Kaalidoo na dhagahi wayi siin jedhe. Kaalidoo dhiisi gaarii miti wallahi billahi wala dhageenyu kaalidoo. Ilaa yeroo gaafa walitti dubbannu wal hin dhageenye namni beekisaa eenyu ta'a jechuudha. Wala hubannu wala dhageenyu. Si galee namni maali kana naan jedha namaan jedhamuu qaba kaalidu. Baran si jechuun gaafa rakkatee sitti dubbadhu ati illee bar ani illee nama si kabaju nama na kabaju ta'uu qabda bar namni nu gidduu seenuu hin qabu ture bar. Gaafa sitti dubbadhu ati illee ani illee wal kabajuu qabna jechuudha kaalidu. Akkasii akkasii ani akka nama tokkootti gaafa sitti dubbadhe kaalidu akkana godhee na diddeedhee yaadu. Ani ilaalcha namni akka ilaalcha ittiin si ilaalaa jiruuf ilaalcha nama biraa ittiin ilaalaa jiru gargari. Kaalidoo eeyyen saahiba keenya miti jette eeyyen saahiba. Si galee oo saahiba keenya taate immoo mucaa kana gatiin siin jedhaare hin danda'u. Si galee hin danda'u jechuudha. Wala wala hubannu kaalidoo maal taate ati. Isa seeraa mucaan seeraan illee tarii siin jette malee seeraan si kasasaa hin jirtu. Seera illee si geessaa hin jirtu. Amma Kaalidoo waan siin jedhe kan narraa qeebali narraa qeebali waan siin jedhe kana Kaalidoo wayifan siin jedhe. Wallaahi billaahi rabbirraa illee argatta. Rabbirraa illee argatta jechuudha. Mucaan kun miidhamaadha wallaahi. Narraa qeebali. Tokkummaa ati ati laa dhaggeeffadhu. Meemee jara kiyyaa mubaarikii yeroo tokko haasofsiise. Namni tokko biyya kana dhufee yeroo lama duwwaa viizaa bitachuu danda'a. Sanaan alatti hin danda'u. Kun seera biyya kanaati. Mucaan kun yeroo lama dhufee irraa jijjiirame. Hadeemu sadaffaa birrii kootiin argannaan jara dhowwe. Gaafa sana ijoolleen irra gaafa sana dhaqanii bitatanii dhufan jechuudha. Irra hojii irraa hojjetataara. Kadhadheen dadhabe mucaa kana kadhadhee waan bor dhufu anatu beeka jedhe. Tokko ishee kana hunda bira darbine dhaggeeffadhu tokkuma dhaggeeffadhu. Darbe kana bira darbe. Akka nam tokkootti mucaa kana asabee mana qabee waan Si galee? Mucaan kun akkana ta'e akkana ta'e isatti jettu mucaan miidhamaadha. Itti miidhamuu dandeessaa, itti maal ta'uu dandeessaa miidhamaadha. Mucaan miidhamaadha. Ati itti miidhamtullee nan jiruu keenya jiruu kiyya jijjiirradha nan hojjetadha jedhee biyyaa bahe mucaan kun. As deebi bilbila cufati bilbilan kaasinii hin qaqqabdaa. Mucaan nan utuu utuu obboleessa koo ta'e Makiinaa keessa taa'an siniin haasaara. Utuu obboleessa koo ta'e utuu obboleessa koo ta'e laa dhaggeeffadhu Kaalid dhugaadhuma walitti himaa irra jechuudha. Utuu obboleessa kee ta'e sitti dhaga'ama. Si galee? Osoo obboleessa kee ta'e sitti dhaga'ama. Osoo gargaari mucaan kun qabamee galee ati finnaan qabamee galee birrii kana gargaari jedhame gargaaruu iyyuu qabda jechuudha. Akkuma gargaarsaatti mucaan kun namni utuun isin gaafatin qabamee galee gargaaru utuu siin jedhame maallaqa keetiin nu deebifsee gargaaruu qabda jechuudha. Maallaqa keetiin. Amma laa jazaa rabbiin namaa kaffala. Ilma namaa qofa miti sii galee. Dubbii osoo hin taane jarri sin balleessan. Maqaa kan balleessu Kaalidoo balleessa. Kaalidoo of tolcha malee jarri si balleessuu hin danda'an. Kan of balleessuu danda'u garuu Kaalidoodha maqaa ofii. Kan of tolchuu danda'us Kaalidoodha. Isa jarri kaasan kana dachaa shaniin maqaa kee kan tolchu si. Dachaa shaniin asumatti jechuudha. Wannan siin jedhu isa kan jiraa beekaan dhaga'uu dhiise. Dhugaa ati jettu risiitii ati qabdu hundayyuu nan ilaala. Rakkoon hin jiru san. Hin kakachiifnas dhugaa kee isiin argina. Mucaa kana utuu nan maallaqa gargaari jedhee na didda jedhee namanu. Jechuun karaa dhufee mucaadhaa maallaqa amma